haalli ulfaataa deemaa jira. Keessattuu warroottan waraqaa jireenya seeraa hin qabne Ameerikaa keessatti jechuudha. Of eeggannoo guddaa akka gootan yeroo isin qabanitti yoo qabamtan jechuu akhiramaatii yoo qabamtan wanni IC wanni care Minnesotaan mashallah waraqaa tokko brochure qopheessee jira. Saniin isin waliin share godha. Malja if approached by ICE or law enforcement qaama mootummaa takka immoo ICE warri jaamu warri immigration fi akkasumatti warri qaama gartee mootummaadha jechuu isin qunname feetu Somaalee ta'e Oromoo ta'e dubbiin Somaalee ammaan tana kaatee malee Trump eega dhufeerraa baqattoota biyya hundarraa sitti baqatan ka waraqaa malee biyya kana jiran raafaa jira. By the way dubbiin Somaalee haa awwitu malee Somaalee dura itti jira wanni kun kana beekaa. Warroottan obboleeyyan Somaaleen keenya obboleeyyan miti ququfaa jirtan ququfaa feetan ququfaa miti feetanillee akka feetan ta'a sanatti nimtanan Somaaleen obboleeyyan keenya ta'u obboleeyyan miti feetanii wanni natti himu adeero jireenya kee jiraadhu adeero jireenya kee jiraadhu damooza naan kafaltu nan nyaachistu nan obaastu akkaataan itti dubbadhuu fi waan hin dubbadhu natti himtu adeero nama guddaadhaati nama guddaadha. Feetu ququfee feetun arrabsi arrabni kee anaa miti ka qabrii waliin seenu ati waliin qabrii seena sirri dhaggeeffadhu akka sheekootii biraa mataa sirra qaqqabatti deemtuu mitan arrabni ati na arrabsitu si waliin qabrii seena anaan immoo qabrii na waliin seenu kana beeki. Ati amma baquum nagar bakka na arrabsitee ajandaa na godhattee narraa haasofte maal argatte nothing. Ani dalagattiin jiraateero akka keetitti dubbiin fattaalu gattaa'e dubbiin mannaagu dubbiin alaanshu si galaa miti dalagattiin jira hawaasa kiyyaaf hin dalagu jira jechuudha. Mee badii akkam qaba namni tokko obboleeyyan kiyya uummanni Somaalee obboleeyyan kiyya arrallee goorlee ol qabadheetin jira wallahi thumma wallahi obboleeyyan keenya feetan jibba feetan jaaladha. Warrabbiin obbolummaa islaamaa nu jidduutti uume haquu hin dandeessan kana hubadhaa sirriitti hubadhaa. Laal qul muutuu bighayrikum ya rabbiin dallansuu teessan wajji du'aa jaa rabbii barbaaddan yoo aayata rabbii diddan dallansuu teessan liqimsaatii du'aa jaa rabbiin. Namni saba hunda keessa gaariitu jira mujrimaatu jira. Ilma haadhaa fi abbaan siif waliin dhalattan keessa mujrimaat jira gaariitu jira. Obbolummaan yoo akka taatu deebite obboleessa kee haati si deesse abbaan kee si dhale inni mujrima ta'eef obbolummaan isaa ni wakkatamti no. Nuti bara afaan siyaasaatiin dubbannu barateero afaan islaamaatiin dubbanna afaan quraanaatiin dubbachuu jirra. Tana kunno sabboonummaan nama macheessitee nama sakraansitu tana. Kanaaf adeero Naasira Noor Hamzaatiin arrabsaa ajandaan godhadhaa xiqqeessaa jettee qabrii ta'e ofirraan xiqqeessanii sin jaan akkasumas sin jaa wallahi thumma wallahi arrabni kee ana addunyaa irratti narraa gabaabatee hafuu danda'a ati immoo qabrii si waliin seena kana beeki kana sirriitti hubadhu. Arraba yoo taate namuu afaan qaba wal arrabsuudhaaf garuu qur'aanaa fi hadiisa akka rabbiin khaleessa nu barsiiserraa jijjiiree jette wallahi qur'aana rabbi tabatte adeero dhaggeeffadhu. Namni khaleessa jira walloluun rakkoo adda addaa irra fiduun sun immoo nama obbolummaa dide ati obboleessa kiyyaa islaamummaadha jennee rakkoo jirtullee fixanna malee nuti ummata obbolummaa islaamaa wakkatu miti. Sabni hundinuu jallaa qaba diriiraa qaba kana hubadhu. Jallaa tokkoof sababallaa hunda maqaa xureessuu hin dandeessu kana hubadhu. Walii gallaamini. Kanaaf amoon isin dhaamwani gabaabatti. Ammas dhimma jireenya Ameerikaa waan misoota harkaa qabu
siyaasa Itoophiyaati walitti madaalin siyaasa Itoophiyaa keessaa beenuti waan asii harkaan qabu dubbachaa jira deroo waan Minnesota dubbachaa jira rakkoon ummata muslimaa Somaalee biyya kana khuni kharoora guddaa ummata muslimaa xaraguuf deeman malee Somaalee qofara xiyyeeffataniiti miti kana hubadhu sirriitti yoo siyaasaan leen sii galte siyaasaan beeytu amantiin beeytu akka nama beeku bukkista akkamiin godha duba siyaasaa hin barattu hin dhaggeeffattu gurra qabda malee hin dhaggeeffattu ija qabda malee ijaan hin agartu akkamiin godha dubaan min large ani taasii harkaanu qabdu naasoo jiraati tabiyya naasoo jirta nuti taasii haasweena arraan tana yoo islaamni tokko waa tahe gaafa masjidni keenya gartee biyya kana keessa saamame gaafa masjid Toofiq biyya kana keessatti waa tahe namni nu bira dhaabbatee akka obbolummaatti nu tumse namni nu bira dhaabbatee obboliyyan keenya kan Somaalii ta'u beeyta kana beeyta kanaaf nuti waan keessa jirru haasweena namu waan garaa isaa keessa jiru haaswa tarakkoo biyya keessa deemaa jirtu rabbi obboliyyan keenya jidduu rabbi nagaa uumu nuti nagaa barbaanna ralle qoy meeqaan tami Oromoo fi Oromoon khawal fixaa jirtu khala ilaha illa Allah jo khafaan tokko dubbatu khawal fixaa jiru Oromoo fi Oromoo fixaa jirtu san obboliyyin mitetta gandaa wal qoodanii wal fixaa jirtan nedalwan biraadisiiti suno obboliyyin miti jachuu barbaadda sunis ilaalcha khufaadha kun kanaafu dammaqaa xiqqashoo sabboonummaa keessaa baha machii gosummaa fi gandummaa keessaa baha adeero nuti yoo daleenu akka islaamattis hojjanna akka addunyaattis hojjanna akka mandarattiin hojjannu akka gandattiin hojjannu kana dhaggeeffadhu ana akka gandattiin hojjadhu rabbi subhanahu wa ta'ala khagandaanan goone khasabaa qofaanan goone khabiyyaa qofaanan goone kha addunyaa nan godhe yaa maal fidda min taamat allan okkumada waan barbaaddu fiddee miti anna arrabsuu taata arrabni kee suyin qabri siituu qabri itti seena malee anaa miti anna arrabsitee wallahi diliin arraabuusta lakka atin arrabsituun an diliin tiyyaleen arraabuuti dilii tiyyaleen ifirratti baadhachaa deemta kan hubadhu kanaaf hawaasa kiyya waan hin barsiisu akkaataan barsiisu of eeggannaa akkaataatti godhan natti nimtu ragaraa dhaabbadheetiin haaswaa yoo akka obbolummaa gorsa obbolummaa natti hin tesiraan hin fudhadha kana sirriitti wadhu taan immoo wanni beekuu qabdan laal yoo qaamni mootummaa dhufe isin qabe namoonni amarra xiyyeeffataa jiran warroota waraqaa seeraa biyya kana keessa jiraachuudhaaf hin qabne jechuudha dubbii Somaalee haaja'amtu malee Somaalee dura Kaalifoorniyaa Teksas biyya adda addaa Chicaagoo keessatti ummatuma baqataa ta'e waraqaa hin qabne guuraa jiran kha Somaalee ammaan tanatti dabalame sirra dhageeffadhu waliigala feetu islaama ta'e kiristaana ta'e waaqeffataa ta'e Oromoo ta'e Somaalee ta'e Araba ta'e Meeksikoo ta'e keessattuu ummata Meeksikoo hedduu irratti xiyyeeffatanii jiran haasoo guutuun dhaggeeffattan haasoo cinaa dhaggeeffattaniiti deebisaadhaaf jarjartan akkamiin isin godha duba zamana akkanumatti nama arrabsuu ajandaa godhatan keessa jirra ummata akkanaa hojjan bilisummaa illee hin barbaadu dhugaan siimaa kanaaf bilisummaa illee nurraa turte naam kanu nyaatu nu keessa jiraan tanaa bar deebitanii nuti isinuma warri nu nyaatus isinuma warri nu nyaatu barbaadus hayyuu keessan beekaa keessan sheeka keessan darasaa teessan nyaattanii magaalaa irraa galchitan saniif deemtan jechuu rabbi isin haa qajeelchu adeero astaghfirullah ya akhi zamana namni yoo waa'ee jimaa dubbate akkamiin waa'ee jimaa dubbate jettanii qabritti nama galchitan keessa jirraa bara lubbuu namni waa'ee jimaa dubbatu sodaate sheekootiin ilmi irra dhaabbattee haa dubbattu namni waa'ee jimaa dubbate waa'ee gandaatiin maaliif walii hiitan meesirra dhageeffadha hajimaan halaal je'us ragaa qabaatee yoo dubbate mirgasaati hajimaan haraami je'us ragaa yoo qabaatee dubbate mirgasaati maaltu si dhibaati maaliif gandaa fi gosummaadhaan walitti hiita diinal islaam illeen ka gandaatte fatwaa illeen ka gandaatte mee rabbi sodaadhuti namni yoo wanni tokko qur'aanaa fi hadiisa qabatee wanni kun haraami je
أكوان غندتك وقرتي انشيفتي مالي بقباتي شيخ الربسيتا والله ثم والله قياتي شيخ الربسو يقلترا قيا علماء الربسو يقلترا والله أكمل أمتي يرتو بيك سمين سيسينتي يرتي أن أغان سيما والله ورب الكعبة نما علماء الربسي نما شيكوتة كيسي والله ملك يا ربي ننقر سيسني دوا أن أغان سيما فيتو نجالة ونجيب سموني تكنان خفلتو جرينيا خي خيستي بيلك يا ربي تنياكي سا ربي تنوباسا سيرة دقيفردو dhugaa sittiimeetiin bada addunyaa tanarraan namni nama arrabsu nama xiqqeessu wallahi guyyaa tokko dabarteef hin beeku milkaa hin beeku fakkeeffatee jiraata malee hiraarii fi cinqii keessa jira duba keessattu namni maqaa diin arrabsu ulamaa islaama arrabsu sheekoolee gabbaatanii akka dhiiratti arrabsitan sheekootiin ifirraa isin arrabsuu dadhabdeetii miti bar ifirraa isin dhoowwuu dadhabdeetii miti bar ba'aa guddoo isaan irra jirtuuf mataa isin irraa qaqqabatanii bar isaanis durii akka keessanii lafaanii qabanii bar yoo duriyyummaa barbaaddan laakiin garuu isii waliin qixxaannu ja'aniiti nama arrabsuu dhiisaa sheenii kagandaatii miti yeroo fatwaa godhu sheenii gandarratti irkateetii miti yeroo fatwaa godhu walii gallaa miti sheekootii qonqootii miti qur'aanaa fi hadiisitti himaa jirani dhaggeeffadhu sheekootiin kitaabarra gatteessee waan kitaabni jee barsiisuudhaaf mirga isaaniiti hayyama si gaafachuun qaban dhaggeeffadhu qur'aanaa fi hadiisa ragaa qabna ja'anii waan ragaa qaban sitti himu halaal ja'uus haraam ja'uus qur'aanaa fi hadiisa qabatee ragaa qabatee walitti dubbatu danda'a ati jidduu kana waxaxeen bahi waxaxeen jidduu tanaa bahuu qabdan wanni sheekootii arrabsitaniif hin jiru haa sheekootii illee qur'aanaa fi hadiisa akkatti himan anaatu isinii beeka jechuu eegaltanii ummata gariin isaa barruu maqaa afaan oromoo maqaa isaa barreessuu hin dandeenye bar dhaabbattee afaan kamii ati sheeticha umrii isaa darasummaa osoo qaro beelaa fi cittoon ajjeesitee diin baratee sii jecha dhame afaan guuttatti arrabsitaati ምን ማህይም ብትሆን ነው خنا اتي دوبا خنا بكنو بوتي خدبتوتي مقالي نو ياتبو علماء الاسلام كتاب برسي سوراف هيما خين بربادو سر دغيفدو ما نانت اتي ان مال سلاتات يفتي مال سوزاتن أكنت علماء إسلام منقل جتن صداتي سنف علماء إسلام ودبتو صداتي رانتر أجندا نقولتن نتك أيسن نسل بيسن بكا ماتي خيارة هادتي يربسن أبا خياربسن إلمان خياربسن جارتي يربسن ذات كان قولن جي علماء الإسلام كتاب ربي دبتو صداتي رانتنا حواس أكنا أخي سجر قباتني جولي أكنا بلالي فتشو دستني علماء بلالي فتن جولي أكنا لايك شير ولينغوتن قباتني وهندج عالمه والله حواساتو وان خنا هندار كقبابيخا جولي بالغي اكنا شيكوتي الربستو علماء الربستو دي ربي تكيسا جرتو لايك شير غوتن والله هركا خيسا قدن سنلين شيتي حاجه فيتن جبتنلي شيتي حاجه فيتن جبتنلي دوغا ربي جبنا غرو دوغا ربي جبنا علماء اسلامات بر دين نقدو جراني بر دين برسيسا جراني بر afaan guuttattanii arra sheekootiin waan akkana akkami halaal jetti waan akkana akkami haraam jettettanii kitaaba kan beeytaati kitaaba kan beeyta maqaa keetu afaan oromootti barreessee sun nyaan sirriitti hin barreessitu afaan oromoo qulqulluu dubbadhu sun nyaanu afaan oromootuun beeytu maaliyyaa kitaaba rabbii dhiisiti afaan guuttattee ulamaan arrabsitarra ulamaa fuutanii gandannaa galchitan fatwaa fuutanii gandatti galchitan namni tokko lubbuu arraan tana dhaabbadhu ati eenyu qoy balli tokko khaganda khana no arabaatu qaba east africa tu qaba akawan rabbi si uume si khanne qofa ma gooti dubbatta ma ququfata ma nama arrabsita ma hada nama arrabsita hada nama namni arrabse wallahi hada او في arrabse be hada nama namni arrabse wallahi hada او في arrabse be هذا هو كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم علماء نوتي او فيه فريد لكوسان قام نقباتني علماء لكوسان قام نوتنا افان اكام سور بدني والله روحي تينيا نباه مالي
علماء سن روحي ساني بهملي والله دوغات انجي فتابيخ ولا نخاف لومة لائم يا شيخ نما تقول لين صداتنا علماء ربي قف صداتنا خناف جرنا علماء فتوى حلالي في حرام رقاق أبتيها قوتو مرقا قوتو قبدي إيسن أكوما مرقا أمنا نما ربسن يتنى سن مربسن أينيو سني خنسن فتوى خشي قوتي غندتا قوقف أينيو قودي قرآن نيس غندتا قوقف بوين هنجي خاتيمتي حديث أبي قرآن غندتا قوقف بوين هنجي خا This is the mentality you dealing with أديرو خحلال جوز خحرام جوز قمنا في قمستاي ولد دبتو مرقا قبعاتي جدو بي حلال جو يوسيتي فردو حرام جو يوسيتي فردو مرقا قوتو قبدا دركي لان نمنك أول شك أبي جتشخي فردو سنجتشا جرون جروبر لمن قباتي مالف قفاتا مالف نما الربستا مالف علماء الربستا والله ثم والله سيفين الرسول دادا نني إجابة باستني الربا باستني أكنت دفرتني علماء ربي أربستن والله ثم والله سودان إسنيك أبا ربي إسنين بليسني دوبا ربي كبتي دوبتي علمانتون أرانتنا قرباء أكسي نقول إيش جرتي وستي خلقتي والله نافتو بيخ والله نافتو بيخ أنا أقسم بالله دموزخي نياتي سفكاتي من داسي كناف سفكاتي ربي الرزق أبر كتاب ربي ستي ممر سيتاوني فرطا سيتاواتوني لستا قصد سيتاوني فرطا سيتاواتوني لستا قروا مرقنا ما الرسو فيه حالنا ما تقو فيه أبانا ما تقو فيه جارتنا ما تقو فيه إلمان إساني تقو مرقن قبدا إسن حواسني مو جولي أكناتنا شير قوتني جولي أكناتنا لايك قوتني جولي أكناتنا أكا باندرا إتوبيتي أول سكالتني علماء إسلاما أولتي فتوى إساني فؤتن إسني خجوليتنا قويسي إسني خجوليتنا بليسي dhugaa walitti himuu sodaattan dhaabbadhaa waliin jechuu sodaattan arrayoon dubbadhe ana ajandaa na godhan jaartiitii ajandaa godhatan ilmaantii ajandaa godhatan haadhaa fi abbaa kee ajandaa godhatan arrana saaxilan akkas na godhan jettanii sodaattanii dhugaa dubbatuu sodaattan dibbee waliin dha'uu seentan kana zamanni keessa jiru adeeroo arraban sodaatina arrabni isaan isin arrabsan sun isaa waliin qabrii seena malee isi waliin himiti haasi arrabsani kabajaadha arrafami haqarratti kabajaadha ajjeefami haqarratti illee barbaadde min sirbaa fi harmaan dhoyfadhaan hin taatu gaafa ati rabbiidhaaf gabbaatee laa ilaaha illaa jettee lallabuu eegalte gaafas dhugaatee murattee manaa baatee beeki karaa rabbi irratti shahiida taate adeeroo karaa rabbi irratti xiqqeeffamte adeeroo namni si xiqqeessuun rabbi si xiqqeesse jechuudha miti namni si arrabse rabbi si arrabse jechuudha miti kan hubadhu dhugaa qabaannaan ni mo'atta ati dirqamni kee dhugaa dabarsuu qofa abbaan fedhe jaalate abbaan fedhe si faarse tuuni manatti sin galchin yaa sheekha atiis sheekha qonqoon tahin sheekha gandaan tahin sheekha gartee yoo namni ati waan isaan barbaadan dubbatan malee dhugaan dubbanne hin tahin dhugaa dubbadhu adeeroo dhugaadha qabrii seenta dhugaadha qabritti gaafatamta khobaadha qabrii seenta khobaadha qabritti gaafatamta kanaaf dhugaa waliin jiraadhu osoo addunyaan tun guutuun si jeesuuf sirratti walii galte yoo rabbii keessa jiraachuu baate waan takkan taatu dhugaadha rabbi irratti hirkadhu adeeroo دموز رتين الكتين جالا لنا مرتين الكتين أديرو سرتي مودو ما نمدات فرا الله ننجي حق أدبادو حق الرجرادو حق رتي دوئي وربادي الربا متي سلي أجيسني ولا تخاف يا شيخ إن صداتين أجيفمون إيراسي درو أجيفمي حق الرتي أديرو ما صدات من تفهر الله جولي وطاطي أزقبا إيتو تناف أفانسي كبسيساني حقا دبتين
sheekotiin immoo osoo haqa dhageessan dhugaa gartan arraan tana gandummaa filattanii callistan yaa waylakum fuula rabbii dura waliin dhufuuf teenya duba waliin dhufuuf teenya duba sheekotii gandaa antum mas'uuluuna amaama Allah fuula rabbii dura gaafatamuuf teessan osoo haqa gartan osoo haqa dhageessan sodaa namni waan hunjaaf gandaatu damooza nu dhawwataaf gandaatu nutti iyyaaf nu arrabsaaf sheekotii isin biratti arrafamtu xiqqeeffamtu ijaan osoo gartan osoo dhageessan arra ulamaan islaamaa isin biratti xiqqeeffame aalimni isin biratti xiqqeeffame I'm very sorry man yeroo gari si gaddisiisa namni ulamaa ofii unkaan arrabsu dhiisi ija keessa laalu salfata biliso ulamaan islaamaa bar ofii beelarraa si baasee bar ofii dukkana keessa ta'ee ifatti si baasee bar tafkiin isa nyaachaati bar ati akka jireenya kana keessatti rabbiin karaa haqarra si kaayee ulamaan islaamaa si jecha hidhamtee ajjeefamtee diin kun akkatti dhufe beeyta islaamummaan tun arra akkatti nu geesse beeyta tarraan tana sheetichi kitaaba meeqa garagalchee waa meeqa dubbisee mirgaa fi bitaa laalee hadiisa sitti himee bar galatoomi sheeka kiyya waan hin arginarra argite waan hin beekne na barsiise jechuu dhiistee arrabsite gabbaate ha halaal je'uus ha haraam je'uus kitaaba rabbii fi sunnaa rasuulaa qabatee yoo gatta'ee dubbate ati keessaa hasiitee filadhu malee kaan ol qabdee kaan qaqqabu mirga kam qabdaa jiru agas obboleessu rabbi isin haa eegu hanga warri biyya kana yoo mootummaan dhufee isin qabe waraqaa keessan seeraan biyya kana keessa jiraattan garsiisa gaafii isin gaafataniif immoo deebisaallee deebisuu dhabuudhaaf mirga qabdan sidee dhaggeeffadhu kaan obboleeyyan keenya obboleeyyan Somaalee arrallee borullee iftaanillee haga guyyaa qiyamaatillee obboleeyyan keenya ka islaamaati that's it waan rabbi godhe innamal mu'minuuna ikhwa lal faranjiin laa ilaaha illallah jettu arabni laa ilaaha illallah jedhu Somaalee laa ilaaha illallah Benishanguli laa ilaaha illallah jedhu obbolummaa islaamummaa narraa qaban obbolummaa islaamummaa narraa qaban feetu deemiti dubbintu yoo si ta'uu baatte kinina mataa fudhadhu rafiiti ganama gizee kaate naddeebi yoo dubbintu si ta'uu baatte anaa miti kaje rabbi jee anaa miti rabbi jee obboleeyyan kiyyaa ka Benishangul ka Chaayinaadha ka laa ilaaha illallah jedhu ka Indonooziyaa ka laa ilaaha illallah jedhu ka Soomaaliyaa ka laa ilaaha illallah jedhu obboleeyyan kiyya innamal mu'minuuna ikhwa hatta obbolummaa sabaa caalallee obbolummaa laa ilaaha illallahtu irrallee jabduudha beeki yoo dhugaan sii galuu barbaadde sii galaa miti kaan namni obboleeyyan keenya wal miidhaa jira wal lolaa jira kana rabbiin nagee haa buusu an siyaasaa san keessa sin galchine siis ati seeni sin jan an dhimma harkaana qabu kaminsota irraa dubbachaa jira dero dhimma arraan tana mootummaan Minisootaa keessatti gaggeessaa jiru irraa dubbachaa jira waa'ee biyyaatii wal qabsisee keenyaahu habeellaan Oromoo ifin jennu meeqaan tantu nu nyaachaa jira nu fixaa jira sun istillee ammallee sabuma keenyaa miti dum sun obboleessuma keenyumaa miti obbolummaa rabbiin nu uumerraa ni haqaa sun hin haqu oromummaarraa isa ni baasa hin baasu sabarraa isa ni baasa hin baasu jallaan keenyaas Oromoo ta'eetuma jiraata jechuudha khabiraatis akkasumatti saba biraatii jiraata jechuudha obbolummaa rabbii waliin nu uume immoo ani jijjiiruu hin danda'u ati na sodaachisteefis jijjiiruu hin danda'u ati na arrabsiteefis jijjiiruu hin danda'an dhaggeeffadhu
akka sheekotii biraan an seen ijoollee xiqqeeti qeerroodhaan akka sidaran qeerroodha deroo akka sheekotii bira sodaachistee ajjechaadhaan taate na arrabsuudhaan taate waan fedhaan taate ani na arrabsi na ajjeesi barbaades dhugarraan deebu garuu kana hubadhu si jeesuudhaaf fedhii takka illee hin qabu si arrabsuudhaaf fedhii takka illee hin qabu garuu kaayyoon duufni hin qaba garuu kaayyoon arrabfamuuf hin qaba garuu kaayyoon xiqqeeffamuuf hin qaba garuu dhugaa rabbii sani kana hubadhu sirriitti si arrabsu si qeequu si xiqqeessuudhaaf kaayyoo takka illee hin qabu fedhiin kiyya san illee miti wallaala irraa si baasuudha dhukkuba gandummaa fi shanyummaadhaan machootee kanarraa si baasuudha kaayyoon kiyyan feetu qofee feetu na arrabsi rabbiin damuuza kiyya alhamdulillah gateetii teetii irratti hin godhin alhamdulillah kakiraan kiyya rabbiin sirratti nan erkisin alhamdulillah kamakiinaan tiyyatuni gaazni isii sirratti rabbiin nan erkisin alhamdulillah si galaamiti dhugaa holii mun gaarii bar dhugaa holii mun gaariidha akkasi gaaboo jiraadhaa deeroo akkanumatti waliin jirra hawaasa keenya olii fi gad waliin jechaatuma akkanumatti ilaalla wal barsiisaatuma osuma teestaan si dhawan ati ishii jetteetuma dhugaatti himaa bira dabarta umaan qabu arra kana arrabsees booruu dhiifama gaafata dhiifama gaafatu baatullee macalee ishaan dhiifama godheef anaa jecha rabbiin siin qabina deeroo ani tiyyasani garuu ulamaa sheekota biyyaa arrabsaa jirtan san halaalii fi haraam jeesan mirga qaban hafiitan jalaa caqasaatii waan feetan haqa dhugaa isinitti fakkaate fudhadha fatwaa fuudanii gandatti deebisaa garuu sheeni kanaaf akkas jeettanii gandatti naman galchina